sagantaa tiyyattiin seenin dura oduu injifannoo juntaan hattoota kaan Oromiyaa keessatti dhiifattee gartee waan naannoo Amaaraati hatte osoon isii lafarra oofu jirtu baalarra cabsitee mukarra cabsitee halkan osoon isiin oofaa jirtu arra gartee dirooyiniin gartee daaraa botorotti isii deebisee jechuudha. Dirooyiniin hattuun abadan hin milkooytu karaa hundatti hattuun meeshaa hattuun yaada namaa hattuun simmintoo fi jimaatis hattuun bunaa fi warqiitis takkalleen hin milkooytu jechuudha. Takkaan isiin milkooytu si gale hattuun tun laal hattuu shukkaraa balaaleeffannee hattuu simmintoo wanni firoonfannuuf hin jirtu jechuudha. Hattuu shukkaraa balaaleeffannee Tigree ta'uu isaatiif no nuti abbaa isaa'ee Tigree ta'uu isaatiif hattuu shukkaraa ittiin baafne jechuudha. Ammoo kun Oromoo ta'uuf hattuu simmintootii fi hattuu jimaa irraa dhiisuun hin danda'amu jechuudha. Soo saniifuu amma gara sagantaa kiyyaatiin seenaa arra hattuun akkasi barbadoyte osoon maqaletti meeshaa namaa oofanii osoon gartee firija hunda fe'atanii firija hunda fe'atanii hancabbii taayijii tan arabni juunsan tana hunda fe'atanii osoon ichi yaasaniiti arra gartee dirooyin daaraa botoroo isii godhee jechuudha. Isii gartee maqalee na hin moo jettee ay maqalee garree jette maqaleen biyyatam isii seete sii galee fuudhanii itti galchanii jechuudha. So akkasitti oduu gammachuu baga gammaddanii amma dubbiin jabduun ta oduu tanaa miti laaltanuu jirtu ta ummata keenyaati jechuudha. Wanni wayyaanee waan dhumatteef annaaf ajandaa miti. Wayyaanee fi shaneen waan dhumatteef naaf ajandaa miti. An ajandaan kiyya guddaan wayyaanee kursii abbichurra taa'u jirtu. Wayyaanee abbichuun mindaa kafaluuf jiru. Shanee abbichuun mindaa kafaluuf jiru. Shanee abbichuu jala teessee abbichuu wajji walgahii gootee guyyaa abbichuu wajji walgahii godhaa ooltee halkan bakka biroo akkamitti isa kana xalafna. Meegaa Ameerikatti illee nuu dubbadda. Meegaa Ameerikatti illee nuu dubbadda. Meegaa Awurooppatti illee nuu dubbadda. Hoggi mana wiskii dhayte hoggi mana coomada nyaattu dhayte si gale shanee wajji wal qunnamtii goote juntaa wajji wal qunnamtii goote si gale aboo rabbi sodaadha Ameerika ammaa garaa jabaatte jaane namicha nurraa haasaa jaane bar nuti isin eegu jirra shanee fi juntaaniin an irra duulu keessaa kanaa jechuudha. Warra dheengadda gartee shaneen funyaan finfinnee jala dhuftee jennaan ilillii bite hudduu zeeta dibatee akkaminna godhuu feeta mee akkamittiin sikkannayaa goota kiyya jee warra shanee juntaa fi shanee eeggachuu ture ilillii bitatee kan ililliin harka qoorte ililliin sun akkamii isinuma harka jirtiin mallee abiyyi eenyu akka ta'e hin beeytu warra dheengadda koottaa hadafa kun obbaa gadallee isin ajjeefne karaa sanillee waraana naqadda hawaash dildila mura maal eeydan harargee takkaa shaneen keessa seenuun haraam goote akkamitti harargee shaneen ayinayani hattoonni si gale yaa hattul qalb idaan arabni tanaaf hatturraa harka cira idaan shari'aan teenya tanaafi hatturraa harka ciru ayyamte si gale way shari'aan teenya tun numa bar beautiful si gale beautiful religion tan jedhaniin si gale hattu si gale dooluu kana ol qabee taa'e jet ta simmintooti ta jimaati so ana kaayyoon kiyyamma hattoota keessaa kana juntaa keessaa shanee keessoo si gale ta yoo abiyyi nageenyi bu'e yoo tasgabbiin Oromiyaa keessa dhufte qorannaan narra geggeeffama tanaafuu rabshaa kaasuun qaba jette si gale dhiiga ilmaan miskiinaatiin taphachuu jirtu hattuu tanarra duulli hiyyatana malee
hattuu juntaa kaan already kun ishuu xiyyaa miti. Shaneen tunis durriyya wallagga keessa qibaaxii firran nayitee deemtu tunis ajandaa xiyyaa miti jechuudha. So hattuun badduun ta keessaa tanaa jechuudha. Sigale hattuun badduun ta keessaa tanaa jechuudha. Dursa osoo waa'ee hattuutti hin seenin hiccitii jechuun maal jechuudha? Dur gaafa abaa'oo keessa jiran yoo dhalaa namaa gudee hoogganaan gudeedes yaaboo dhaaba kanaaf bada qabsoo tanaaf bada. Yoo jaartii nama bar dur waraanni maal godhuu ture waraanni abaa'oo yoo jaartiin teebere eddi bar isiin hiraataa fiddu ati hin fidin siin jedhanii bar. Yoo intalti teebere eddi bar isiin hiraata fiddu ati hin fidin siin jedhan maal godhuudhaaf? Beeyta gaatu waan jaartii teetirra ga'u waan intala teetirra ga'u jechuudha. Yoo intalti dhuftee bara abbaanatti nan bifne akkamsi godhe na afuufee yoo jettis qabsoo tanaaf badaa hiccitii dhaabaati. Gaafa isaan mana namaa guban gaafa isaan beeraa irraa ulfa baasan aboo qabsoo tanaaf badaa jechuu turanii jechuudha. Sun hiccitiidha? No, hiccitii miti jechuudha. Gaafa isaan meeshaa ummataa zarafan gaafa isaan meeshaa ummataa hatan gaafa isaan gartee dhaaba wayyaanee faa wajji walii galan harratti harkees aboo dhaaba kanaaf bada hiccitiidha jedhanii jechuudha. Kun hiccitii no? Hiccitii jechuun waan saba fayyadaa jechuudha gabaabdutti. Hiccitiin namni sabaan bulchajuu hiccitiin sabarraa dho'isu hin jiru. Hiccitiin nuti arra saaxilu jirru hiccitii miti. Hiccitii ummanni hiriira ba'uuf qophaa'u jiru. Hiccitii ummanni rabshaa godhuudhaaf qophaa'u jiru. Hiccitii miskiinni sigale jimaa obaasee mootora bayiitti baasee sigale horiin qabne kana bayiitti baasee bishaan obaasee jimaa magarsee hattuurraa eegee hattuu dhuftee qamaatii guuratturraa eegee sigale sanirraa eegee cabsee magaalaa fide. Namni gartee aangoo qabuun kursirra taa'ee bombaa fi dhaabee dhugu jiru kun hiccitiin jedhamuu jechuudha. Waan paablikiin haasa'u jiru waan rabbi siin haa galchu agga abbaa isaa'ee afaan qabetti afaan si haa qabu jee hawaasni abaaru jiru kun gartee hiccitiin jedhamuu jechuudha. Hiccitii dhaabaati. Hiccitii hannitii hiccitii dhaabaati. Hannitii hiccitii dhaabaati. Hoogganaa hattuu hoogganaa hatticha hattoota gandaan firaan jaaramee gartee guruuppii seelii hidhatee ummata hatu jiru saaxiluun hiccitiidha. Kun dhaaba keenya miidha dhaaba keenya tolchaa jechuudha. Dimokiraasii jechuun kan sigale likki walitti himanii akkuma gartee Oromoon hin mootu Oromoon biyyan bulchitu je'anii gartee girroo fi shaneen wayyaanee jala horii turan gooftaan keenya isin nu bulchuu beeka yoo wayyaanee tu'ine yoo wayyaaneen tuqamte sigale yoo wayyaaneen tuqamte yaa bar mootiin girrisaa yoo wayyaaneen tuqamte addunyaa guutuun nu ka'a Oromoon waa takka hin dandeessu jechuu isaati bar Oromoon waa takka akkuma gartee Oromoon wayyaanee irra goota Oromoon wayyaanee irra beeytuudha Oromoon wayyaanee irra dhiira Oromoo wayyaanee dhukkeerraa kaasuu dandeessi jennee hooggansa Dooktar Abiyyiitiin ilma Oromootiin wayyaanee dhukkeerraa kaasee badhaadhinni isin garsiise. Dimokiraasiis hoogganaa fi komachuu ni danda'an. Hoogganaan fi yoo hattuu ta'e likkiitti himuu danda'an hoogganaa hattuudhaati jedhanii likkiitti himuu danda'an jennee isin barsiifna jechuudha. Isin wayii beeytanii hooggansi keessan hoggii waa isiniin jee aamin Allahumma aamin. Yaaboo eenyu jee barjaa warkiyyaa jee aamin aamin aamin. Bara eenyu jee guyyoo waaree bineensa afaan bal'asantu jee bara aamin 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 jee taa'ee sii galee hoolaan nuti akkasii miti jechuudha. Nuti akkasii miti. Nuti sanii miti. Nuti abbaan fedhii uummata keenyaa akkana jallifnaan. Abiyyi amma fedhii uummata keenyaa jallifnaan no. Badhaadhina keessatti dhoorkaadha kun. Badhaadhina keessatti heera badhaadhinaa keessatti keeyyata badhaadhinaa keessatti sigale waan uummata keen fayyanne dura yoon dhaabbanne ati hattuu jedhamtaa jechuudha.
sigale hoogganaa hatu jiru yootti dhiifte akka inni hatu yoo haala mijjeessiteef ati hattuu jaamtaa jechuudha. Mee girrisaan gaafa jaawar ummata miskiina miidhu jira lagara ammis dhageeyti qabuun fudhateeti ummata dhukkee godhu jira jaan girrisaa gabbahee no jaawar waan kana dogoggora jirta jeen gartani haqasaati baga nyaate haatti mudduu jaan baga nyaateen sun har'a isa geessite soo nuti badhaadhinni baga nyaateen jennu jechuudha maa nyaate jennu miskiinni qarshii takka anamma jimaan hawwadaa yoo miskiina kanaaf sirri gurgurame warri santutti badhaadha malee an qarshii takka irraan argadhu nusat hudduun uraa irraan argadhu isaanii wajjin daldaladha jechaan jiru ummanni keenya haanama nagaya harkatu hay achii namni mataa qabu Harargee keessa jiru ha guruuppiin jaaramee waan kana sigale suuraa jedhanii suuraa isirraa haa fuudhu sigale suuruma jimaan aggaduu beeka soo saniifu kuniccitiidha aba badhaadhinaati memma dammaqaa nagaasaafaa gaazixanyaa keenya san naa fidaame hiccitiidha abaa gabbaasanii hiccitiidha aba hay hannamaa gannu baasanii yoo jette irra wayyu nuti ni hanna nuti sirritti hanna maagan nu baasanii yoo jette irra wayyu barbadaadhina gaafa isin dhaabbattanii OMN irra sitaakka Hamza eenyuuti namicha Austraaliyaa kanaa dhufu tokko eenyu Hamza Waariyo lama interview guyyaa ati goote yaadatta sitaakka Hamza Waariyo lama Hamza Boorana namicha hidhaa jiru san sadii guyyaa san interview san irra waan jette yaadatta mililik miliyeena meeqaan tolcheen namtichi jettee nabbichuudhaan wa Ashaangullitti ani jetii jaan arke san dhaqee mililik miliyeena meeqaan tolcheeti fidee masaraa nuu kaayee nama tokkotti suutachi siqeetiin jeelaal kan qilleensi nu idduun seenin suutachi siqeetiin aboo wanni kun meeqaan tolfamne yaa aboo afaanumaan nu saanaan jeeje gaafa ati akkasitti jaawarfaa wajji dhaaba kanarra duuluu turte nuti no siin jenne jechuudha arraatu as deebuun qabsootee nyaan arraatu as deebitee abbichuu jechuun qabsootee nyaan jechuudha sigale arra hiccitii dhaabaa gabe hiccitiin dhaaba keenyaan beektu nuti hiccitiin dhaaba keenyaa hannaa miti hanniti yoo jiraatte paablikii uummatarra gabbaafnee saaxillaa karoora dhaaba keenyaatu wanni uummata keenyarraa dhoolfamu wanni uummata keenyaan taane naan ta'u abiyyaa matali maal je rabbi umrii isaa dheereessu harka gurguraddaa nam tokko jimaa keessan firraan kennina hin jenneeni kun bar kaayyoo dhaaba keenyaatti hoogganaa keenyaa jeebar hattuun duuba yoo abiyyi quban qabu biiziidha bombaa nu dhaabdee nu dhuydu nun dhuydu miskiina keenyan dhuydu sigale miskiina keenyan dhuydu abadan yoo jenneen kunichiti dhaabaati kunifiifuu dhaaba tolcha malee dhaaban balleessu jechuudha dhaaba akkamitti abaaru jira ummanni toomaatti arraabu jira bar wallahi yaa shimallis narra gadin dhaabbattu jechuun jira bar dhugaa keetiin siiman maqaa keessidhe sigale narratti gadin dhaabbattu jee toomaatti arraabu jira bar wanni Harargeen toomaatti arraabde dhumattee bar sigale miskiinni haqa qaba hay angoo qabdu fayyadamtee miskiina miidhuun aboo usa hiccitiidha asiif dhooysina gana gasiyaasuu teenya takka takkatti eenyu gurgura eenyu wiskii bita gana laal horii ummataatiin bashannanuun kanaa boodan jiru akka Ameerikaan ifaan ifa walitti haasoytu kana gartaamii dimokiraasii Ameerikaa Itoophiyaa gadhaabnee sigarsiisuu teenya jechuudha kursirra teenye bargaanatti bar faayidaa ummataatiif jecha paarlamaa irratti namni boskii waltumu jira bar gaana biyyuma Afrikaa tanatti dheengaddama torbaan dabre namichi maal godhe
تاسكي أمة الدبلير ريسيت أمة التوليس نجنان بارلمان ركاني بوسكي ولنتمني فايدة أمتاتي في جيج خمبر فايدة أمة ولد دبچو جرمالي فايدة أمة خينيا أوفو جرمالي يابو دلدل سن كيسنو نقع يابو ولين سامنا يابو سمنتو سن كيسنو نقع يابو دچينو خنا يابو كوندومينيمينو خنا جنة تكاي سنغافن بينانتي never isinillee gaafanne isinillee gaafachuun teenyu jechu ammoo hoggii hannatee isan ummataa gabbahe hiccitiin dhaabaa akkami hiccitiin dhaabaa tana hiccitiin dhaabaa hanna a'uuzu billaahi minash shaytaan rajim yaa qalb hiccitiin dhaaba keenyaa hannaa miti kaayyoon dhaaba keenyaa hanna saaxilu sigale kaayyoon dhaaba keenyaa hanna saaxilu kaayyoon dhaaba keenyaa guddittiin kaayyoon dhaaba keenyaa tatte aantu kijiba saaxilu sangirrisaa miidiyaa neetwork irraan dhagideemi warri kijibaaf harka sii dha'u warri guyyaa kijibde sabboonaa siin jiru warri guyyaa dhugaa dubbatte hattuu siin jiru gantuu siin jiru abbaa garaa siin jiru girrisaa bira dhaqi warri guyyaa sobde badhaasa sii kennu shanee bira dhaqi nuti likki walitti himna Abiy Ahmad yoo arra ummata Harargeetiin miidhaje ummata Jimmaa kan irra keessa dhalatee miidhaje yoo ummata Arsiitiin miidhaje yoo ummata Walloo ummata Wallaggaatiin miidhaje iccitiisa gabbaafna jechuudha never wanni ummata irraa dhokatu takka hin jiru abbaa fedhe taana Oromiyaan irra mootummaa qabdi si fakkaatti daldaltoota malee mootummaa jira hay namni mana keessa gagguuramee qalamaan jiru ilmaan alamaayyoo atoomsa pirezidaantii naannoo Oromiyaa ka duraanii ka gartee jijjiirama kanaaf qaanqee lafa kaaye tarree lafa kaaye hattuuni dhabamsiifne jee waan inni haaseef wayyaaneen ilkaan itti ciniinnattee sigale summii nyaachiftee jaartiin mallas ajjeefte ilmaan isaa irra eeyduu dhabanii obboleeyyan isaa irra shanamne eenyu kana quba qaba hiccitii khasiidhoysu hanna khadhoysu kijiba khadhoysu girrisaa bira takkaashanee bira ichi laalladha akkuma mashanee wajji seelii walitti hidhattanii oofu jirtan kana sigale isaan bira isin baasaa jechuudha guyyaa kijibde guyyaa ilma Oromoo fuutee Abiyoot Kaasaayee goote sigale guyyaa ilma Oromootiin hattuu gantuu jette gaafas eenyu harkasii dhawa girro nuumiti nuti laa siyaasaa ati tokkoon hattu tokkoon goota jettuuf siyaasaa already finnee jira adda beeknaa jechuudha badhaadhina keessatti kun keessummaa siin ta'u sigale kun keessummaa siin ta'u Shimallis nurran jaalattu Fiqaaduu nurran jaalattu tokko hooggantoota keenyaa nurran jaalattu jechuudha gaafa ati dhaabbattee Jaawarii wajji dhagaatti darbuu turte gaafa ati dhaabbattee Shanee wajji dhagaatti darbuu turte gaafa si nuti arrabsamnee xiqqaannee nama keessaa baane itti diigamne dhaaba kana dhaaba fakkeessine jechuudha arra dhaaba san keessatti hattuun hoggii seelii godhatte sigale hattuun hoggii gabbuutee seelii ummata keenya miskiina mee namnummaan mataa qabu haadha teenya tabaadiyyarraa jimaa matarra kaayyattee fiddu xayyaaraan dhufee makiinaa laandi kuuzariin dhufee jimaa isitti hoggee ashoofu mee namni mataan qabajuu maal yaada silaa osoo dhoysanii ati gaazixanyaadha ati gaazixanyaa ummataatiif hin jetta rakkoo ummataa tana gabbaasuun qabdu Pirezidaantii Ameerikaa maqaan irraa badee namicha aangoon dheereeffadha jee gaazixanyaa tokko yaame hoggii gartee waraanni as dhihaate waajjira kiyyaa caccabe jiiti automaatikilii naa dabarsiinaa kijibi jee maallaa kafaleefi waraana already qopheeffatee waraanni hoggee as yaa'u namichi akkana naan jee maallaqa naa kafalee jee haqa ummataa dubbate gaazixanyaan sun Barack Obama isaa du'e badhaasa kenneef gaazixanyaa saniif gaazixanyaa jechuun sanii bar
حق أمتا يوم علينا خفلي ما في الله سيقله حق أمتا خدوبة برغازتا نيايچو خدابة سياسات كدفه هچتي دابا يچو خنتي بركن أمتا خينيا شنين في التلفرة خنتي بركن شمرن كينيا قديد سيقله أبو دبي دابا بدان دبتنا يا بود أبا خنات تقوما قبصوتنا تقوما مارتنا نورا تقوما مقابا وخنا بدا ميربي جا أسا غافة بلسومنا والغافنا هاي خان هدو ربين جبه isin samitti ol qabdanii jettee ijoolleen peentee tun duubaa akka dhiiticha nunnayitu aboo kana nuun jan ogii jan aboo usaa hin dubbatina oromoon amantii wal fixxe nuun jeni soomanni bilisummaa booda janii nama soomana qabu kan uleen cafaqan aboo usaa akkas bartanii miisin no hin danda'amuu jechu badhaadhinni kanan keessummeessu badhaadhinni kanan keessummeessu badhaadhinni hattuudhaaf bakkuman qabu hoogganaa miti maa waan feeten taane jeneraalaa miti waan feeten taane pirezidaantii miti maa waan feeten taane piraayim ministeeraa miti maa waan feeten taane heera badhaadhinaa keessatti tokkoffa irratti hattuu uummatarraa dhorku hattuu uummatarraa dhorku hattuu hooggansa keessa teessee maqaa aangoo fayyadamte sigale maqaa aangoo qabduu fayyadamtee hattuu ummata miitu ummata irraa dhorku jechuudha. Kaayyoon badhaadhinaa kana yoom beeyne kaayyoo badhaadhinaa maaliif beeytanii isiniif himna sigale tokkoffarratti bar muummichi ministeeraa har'a badhaadhina kana gadhaabe kitaaba hirriiba dhabee jaartii isaa bareedduu sana hammatee karra fuufedhe dhiisee ummataaf jecha kitaaba katabe osoo isin gartee shanii wajji wal taatanii luka isa jalaa gatarkiftanii luka saniis isinirraa harkifachaa kitaaba katabe kitaaba gurguree bar qarshii takka kan hin fudhatin mana barnootaatiin jaarii jee sigale mana barnootaatiin hoo jaarii jee haadha mana isa kennee bar kan isiin deemtee mana barnootaa jaarte caffeerratti ati Addisuu Araggaa galatoonfattee bar Addisuu Araggaa waan haati mana piraayim ministeeraa dalaydeeni Addisuu Araggaa galatoonfattee bar edaan gaafasumaa pilaana wayii jira Addisuu Araggaa kagartee waan mana barnootaa kana mormuu ture ka dura dhaabbachuu ture ka wanni kun akkamiin milkooyti jee loluu ture san galatoonfattee bar haadha mana muummichi ministeeraa kabajamoo Aadde Zinaash Taayyaachoo dhiiftee badhaasa abbichuun kenneefiini sigale badhaasa abbichuun kenneefiini kitaaba inni gurgureetti kenne sigale saniini mana barumsaa jettee jaaruu turteemi silaa caffee irratti galatoonfachuu qabdu isi faallaa isii garuu eenyu galatoonfatame Addisuu Araggaati hawaan kana mormuu ture jechuudha sigale bara ajaa'ibuma rabbiin nu garsiisa bar rabbiin ajaa'ibuma nu garsiisa bar rabbiin bar ajaa'ibuma nu garsiisa bar buleeyyanki sigale bar hoogganaa akkasiitiin hoogganaa badhaasa Noobel irraa fudhatu badhaasa adda addaa waan gaarii dalagee fudhatu miskiinaa kennee biraa deemuun hoogganamaa jirra bar hattuu waan ummanni gartee dalagatee ummanni gartee naaf dabarti jee kanaan bar jimaa matarra fidatan saniin firii bitatanii galanii bar soogidda bitatanii ummata ijoollee isi galtii bar akka keessanii wiskiidhaan garaatti hin baaftu bar haati jimaa sun ta jimaa asirra qaattee fiddi sun miskiintittiin sun sigale tanarra isin irra baacan sun sigale maal fiddantan isin jettaniin sun sigale bar saniin soogidda ilmaani bitattee galtii bar saniin bar gartee shukkara ilmaanii bittee galtii bar saniin bar daabboo ummataa bittee ijoollee isiitii bittee galtii bar ijoollee guyyaa akaafaa oolte kagaraa goggogaa garaa hidhataa jimaa kana akaafaa oole saniin galgalatti galtii bar sanii bar jimaan kee hin gurguramne jimaan kee adooba qaba jimaan kee kana jettanii isin itti baacanii bar laandi kuuzariin deema
kana dubbachuu kana dhoysuutu hiccitii dhaabaati. No, hiccitiin dhaabaa kana saaxiluudha. Kaayyoon dhaabaa hattuu kanaa tana saaxiluudha. Kaayyoon dhaabaa sigale. Kaayyoon dhaabaa hattoota kanaa gadi baasuudha. So nuti nama ummata keenya miidhuu barbaadu. Nama ifii tujjaarumuu barbaadu. Nama alaamuddin godhuufi sigale. Alaamuddin godhuufi miiqan qabsoo. Jaawar wajji nyaannee dhuyne. Kan isin caalaa akka qaamatti itti aanu. Biyya galee inni waan biroo eegallaan hangam takka jalaadhiif. Sirra ummata keenyaan nuu jiraa jenne. Ati maalittuu si beeyna? Soo saniifu an eenyuu ol ummata kiyya irra namaan filadhuun qabuu jechuudha. Abbaa fedhe taanan. Abbaa fedhe taanan. Sigale. Anaa beeka jireenya ummata keenya. Anaa beeka rakkina ummata keenya. Arra biyya faranjii dhufee quufee garaan wanna ta'e namni hundi kana quufu jira hin beeku. Waan keessa kunne rakkoo ummanni keenya keessa jiru hanga irratti nuu beeka. Sigale. Doofaan namaa gowwaan nama waan dabarse hin beekne jira. Sigale. Kophee malee namni bar miilaan deemaa qoreen diraa bar jimaa sammatarra fidaa bar. Arra isin quuftan ka aangoo qabdanii mootummaa qabdanii poolisaa isin hulaa isinirraa bana namaa hulaa isinirraa bana dhuftaniiti maallaqni oowwaan hoggii isin seenu mana wiskii akkasitti mana coomaa akkasitti kana baalamattan tana saaxiluu dhiisuutu diliidha. Sigale. Dubbii rabbi sii kenneen dhageetii rabbi sii kenneen tana ummata kee rakkoo ummata keetii keessa jiru kana gad ummatatti himu ummata mataa qabutti himuutu diliidha malee tana dhoysuun haraamiyu. Rabbiin guyyaa malqiyamaarraa si gaafata. Miskiina miidhamaa jiru sammaarraa hin dubbatinii. Ijaan hin gartuu gurraan hin dhageessuu. Sigale. Rabbiin akkasiin jaa jechuudha. Maaliif kana godhanii? Maaliif waan kana dubbattanii? Ummanni haa rakkatuu. Bar warra seelii shanee wajji qabuu bar warri waan akkana haasa'u. Akkamijjii na gaafadhu hujiin hin siima. Ummanni kun hoggii rakkiftee shaneen kophachii gatti. Ati kophaa siisaan zarafta. Gaafa cinqame ummanni lafaa ka'aa janiiti already pilaana baafatanii jiranii jechuudha. Ummata abiyyi rakkaasuudhaaf. Tana nuti ilaal. Tapha isin amma taphattan kana gaafa akkoon teessan dubrummaa qabdu taphanne nuti. Tapha isin haareetti imma taphachuu eegaltan kana gartaa. Gaafa akkoon teessan dubrummaa qabdu garteemi. Gaafas taphannee bira kunna. Kara kanaanii abbichuun rakkaafne idduu tanaan tasgabbii dhoorkine wahiis butachaa wahiis hatachaa sigale itti fufsiifnaa. Karaa gabaabaanii ummanni lafaatti ka'a. Ummanni Oromolleen gowwaa miti nulleen gowwaa miti jechuudha. Artirraa hanga qotee bulatti nu abiyyi filannaa lamuu hattuun nun gabroonfattu maal jechuudha. Hiikkaa isaa sii gala. Hattuun keessa shanee qofaa miti beekadhu. Shaneen keessaatii fi shaneen alalleen nun gabroonfattu siin jechaa jira namni. Addunyaa miidiyaan guutte tana keessatti ati yoo waa hatte numa salphattee bar. Hay. Namni bar xiqqollee taatu sigale namni xiqqollee taatu bar waa butateeti deebi'aa bar. Gowwaan bar keessatti hafee bar. Maala kun ish. Xiqqollee namni waa butatee as deebi'aami. Gowwichi keessuma dhaabbate. Hay. Edaa wayyaane maallaa gurguddaa kana saammatti jedhama. Itti fakkaate sigale. No. Kun hin dandayamu. Laal. Kijibdootaa fi hattootaa fi garaa abbootii garaa maallaqni bituu danda'a malee dhugaa maallaqni bituu hin danda'u jechuudha. Garaa hidhadheetiin uummata kiyyaa mormaa malee sigale dhugarra dhaabbadhee kan hin nam tokkotti haqan dabarre. Kaniin isinii hattootaa kanatti illee haqan dabarreen kaniin miidhamtoota saniifillee ichin jenneen dhugarra dhaabbadheetiin dhugaa isaan qabanii rakkoo isaan keessa jiranii uummata saniif morma malee
hattuu hiccitii dhaabaatu wannata dhaabni hiccitii hattuun qabu. Nuti dhaaba kaayyoo dhoysaa hannaaf hiccitii godhatee hanna akka hiccititti uummatarraa dhoyfatu hin qabnu. Hoogganaa hattuu akkuma warri Awurooppaa fi Ameerikaa bar hoogganaan tokko biyya tanatti maallaqa uummataa takka fuunaan takka sakandi sundii takka fuunaan hoggis poolisoonni jala dhufee miidiyaan addunyaa kun hundi rayya seneetarri kana bulchaan bakka kana bulchaan Minnesota bulchaan South Dakota bulchaan North Carolina bulchaan Texas bulchaan gartee California waan akkana hati intala kanaati kana godhe intala maarreeti kana haza wal dimokiraasii kun waan ummatarra gootu ummatarra dhoysu barbaada. Hay ummata hataati ummatarra dhoysa hattichee dhoyfadhaadha hasirritti hatu akkamitti hattichee dubbattanii sigale. Hay hattichaaf abukaattoo dhaabbachuu jechuun qaanii bar ummata keetiif abukaattoo ta'e miilaan lafa deem miskiinay du'i biyyee ta'e akka dhiiratti osoo ummata keetiif falamtu sigale. Hay namnummaan biyya jiru ka jireenya ummata keenya arku ummanni keenya bar ka baatii 3 fi 4 bar foonuu ijaan hin garre ati foon adda addaa kana cooma guyyaa murachaa hin qaanfattu xiqqolle kana saamuun qaanfattu kana hoggii namni hattuu abaluu hatu jira hoggii namni jee akkamitti hiccitiin dhaabaa gabbaati hiccitiin dhaabaa hanna. Hay hanniti wayyaanee wajji kuttee jechaa jirra bar sigale hiccit hanniti bar wayyaanee wajji cerbe nurraa dhayte jechaa jirra bar gabrummaan yeroon namni aangoo fayyadamee ummata gabroomsu bar wayyaanee wajji nurraa kuttee jechaa jirra bar nuti hoogganaa ummanni sodaatu osoo hin taane hoogganaa ummata sodaatu barbaanna bar dimokiraasii jechuun akkasii bar dimokiraasii keessatti hoogganaan ummata isaa sodaataa jechuudha. Yooniin hannatan godhe ummanni kiyyanan rakka naddammaqa firraa eegaa jechuudha. Hoogganaa ummata sodaatu barbaanna malee hoogganaa ummanni sodaatu kanaa booda hin barbaannu bar. Hoogganaa ummataan jaalatamu barbaanna malee hoogganaa ummataan sodaatamu hin barbaannu bar. Abiyyi Ahmed Ali bararraa kursii isaa jala qabe kaabinee isaa sitti hin fakkaatin kaabinee hoggiin jiru hundaa miti. Keessattuu ijoollee godinootaa fi aanaara irra jirtan osoo mindaan keessan akkas jiru akka isin itti mootummaa wajji dhaabbachuu jirtan rabbi isin haa eebbisu. Olii tana jira laa wasayni sigale wasakoonni kun osoon kursii jalaa gad harkisu ummata isaatii bar 4 kiiloo guyyaa dhiisee deeme bar dammaqa dhiisee hin deemne ummata Itoophiyaa keessattuu ummata Oromoo dhiisee biraa deeme bar. Maalif sulultaanichi buraayyuuchi laga xaafoonichi laga daadhiinichi osoon akkatti isin 4 kiiloo marsitanii teessanii kursii teessan namni tuqin jeekutee bar. So pirezidaantiin naannoo Amaaraa ka'eeti hulaa cufee naggaatota hunda fidhaabe wayyaanee loluu kutee bar. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa kaabinee isaa fudhatee shanee loluu maa wallaggan deemin. Kaabineen naannoo Oromiyaa wajjira pirezidaantii cufanii hundi isaanii yoo dhugaan ummataa kan dhaabbatan taate yoo dhugaan ummataaf kan adoodan taate yoo dhugaan ummataaf kan aarsaa kafalan taate maalichi godhan shawaa ganda isaan ganda Finfinnee dhaabbatan gallaalanitti shaneen nama fixaan jirtu kana dhoysu sistema hattuu qopheessan kana dhoysuutu dhaaba miidhamoo kana gabbaasanii ummata keenya dubbachuu sigale kana gabbaasanii ummata keenyaaf himuutu irra suwaabatti hirkattaa bar yoo miskiina tokko haatee sagalee taate bar ummanni bar gaara bu'ee tulluu bahee bar jimaa matarra fidataa bar ka hurkaan kun irraa bu'e la ati immoo haayilaandiif maddii keesse makiinaan akkana taznaannaa dhayte ummata kanarra baaca
sidhiifna fakkaatti bar ummata sanirraa dhalannee bar ilmaan ummata saniitii bannuti tajjimaa hurkitee akkasi fiddu sun haadha teenyaa bar akkasi gaara bahee ilmaan isa waa bituudhaaf fiddu sun abbaa keenyaa bar yaa warra garaa malee sabummaan ittiin dhaga'amu sigale soo saniifu kana hiccitii dhaabaa gabbaanii haasa'u hiccitii dhaabaa hay nuti ni hannaa maaliif gabbaatanii nu haasa'itanii jechuudha bara afaan birooti jarri haatu hoggii ati anis haraqee naaf bitanii maaliif gabbaatanii haasa'itanii sigale maaliif gabbaatanii haasa'itanii miskiinni haa dararamu abiyyi irrattis ummanni hoggii if dadhabe ummanni bar zeeta bar galonaa xiqqishaa akkanaa qarshii meeqa bitu jira si fakkaata akka ati telefoonaan if dura gaafa biiroo bahuu deemtu telefoonaan nyaata foon waaddii maarree waaddii maal daadhii qabbanooytuu akkasii jettee firiijarraa ajajattu akkasi fakkaate ummanni itti jiru gaaf tokko jaan histirii ajaa'ibaa biyya Jarman tanatti ummanni beelee hiriira bahee jan kana ilmoo mootii gallaalte maal jechaa jiran sawa ummaa jetteen jan beeloynee hiriira baanee jechaa jiranii keekan nyaatanii hayyoo beelawan keekan nyaatanii jettee jan ilmoon sii gale akkuma isii san seete kan isii yoo beeloyte keeka fudhattu kan isii yoo beeloyte gartee sambuusaa fudhattu kan isii yoo beeloyte nyaata adda addaa kana fudhattu hay keekan nyaatanii ni beeloyni jani akkasii baramma hattoonni garaa gurguddoo kun akkasii jiranii bar ummanni Oromoo yoo kan ayisuuziin ol daddarbitu taate laandikuuzariin koranii sadarkaa sanirra jiranii bar akkuma isaan laandikuuzarii yaansanitti namni hundi laandikuuzar qabatti fakkaatti maaliif gowwaan soofumaa fi sagaraa iddoo yaada waan ta'eef nuti garuu arra Ameerikaa rabbi nu jiraachise jenne waan keessa dabarru san hin irraanfannu jechuudha arra Suudii dhayne garaa guuttanne ruuza sirri nyaanne lukkuun arabaatuun gartee miila kana hunda nu diddiimeessite jenne sigale rakkoo ummata keenyaa san cinqii gaafa kaan qoree keessa kopheen nutti urattee qoreen nu diraa guddanne san hin irraanfannu jechuudha ummata akkasii sanitti nama roorrisuus ittiin dhiifnu jechuudha abadan ummata sanirraa tokko ana tokko sigale isaanirraa hin dhaladhe ilme isaaniiti isaan saamaa naa kennaa jechaan jiru isaan hin saaminaa isaanaa if gargaaranii hay namni mootummaa guddoo tana qabu biiroo cufee mucaa pirezidaantii Soomalilaandii bira dhaqee jimaa hatuu jecha biiroo cufee ummata tajaajiluu dhiise aangoo qabu fayyadamee helikooftara kaafatee ichi dhaqee akkatti jimaa hatan sigale surraa qopheeffatee namicha kaan dirre dhawaa kaayyate namicha wajji walii galee maallaqni akkatti gubbarraan seenee kunoo Atlaantaa fatti hoteela jaaru jira $1 kan biyya ummanni gartee timaantim tokko bituun shunkurtaan takka bituun har'a Oromoo gabareen keenya akkamit jira qotee bulaan keenya akkamit jira hay shunkurtaa akka $1tti itti qaaleeysanii waan akka shunkurtaan sigale akka shunkurtaan $1 seentu har'a namni qamisa tokko bitachuu danda'a biyya shunkurtaa takka bitachuu danda'a zeeta liitira akkanaa bitachuu danda'a har'a namni hay kana hunda maal godhan $1 asii fidanii Atlaantatti kun hoteelaan jaarachuu jiran niin ambakkaan beeka addaraashaa isaa hundaan beeka hoteela isaan jaaru jira hay osoon akkasiiti mee dhiisaa hoogganoota keenya irraa fayyadamna bara osoo irraa fayyadamuu barbaanne halkanii guyyaan isaan faarsinaan dubbiin dhumee bar no haraamnatti haa godhu faayidaa ummanni kiyya lafa yaa'ee dhiiga boohaa an fayyadamu haraam rabbinatti haa godhu ish akka maali wanni kanaa ta'u humaaniitiin qabne
ummata san karaa yaa'u yoo garte imimmaanis si qabaa bara nyaata kana silaa dandeessee tokko magaalaa guutuu afaanii guuruu feeta. Angaafaan biyya dhaqe san ummata nyaataa nyaachuu jiru kana ummata kana afaanii guurii naan jetti lubbuun miskiina dhufu kana. Maali namni xiqqollee humaanitiin itti akkamiin miskiina akkas jiru san saamta. Qawween sii bita jettee miliyoona 60 ol irraa fuutee akkamiin baankii kaayyatta. A'uuzu billaahi mina sheeyxaan rajiim. Sigale horii raayyaa ittisa biyyaa fidi jettee dibicha tokkichaa inni qabu gurgursiisa. Yoo dibicha kana gurguruu baate ilaalcha biroo qabda jettanii shanee fi qallabu jirtan. Shaneedha jettanii miskiina maxxansitanii. Sigale shanee mataa keessanii qallabu jirtan. Itti tokkicha duraa gurgurtanii yoo federaalli miliyoona takka isin gaafate isin miliyoona 11 faa fuutanii miliyoona 10 dippoosit gootanii miliyoona takkichaa federaalli isin gaafate geessaan jirtanii. Tana saaxiluu dhiisuutu hiccitiidha. Kaayyoon dhaabaa kana yoo tana saaxiluu dhiifte edaanaati bakka nama hiccitii dhaabaa eegee jechuudha. Keeyyata kamirratti hataaja. Hin dubbatinaa keeyyata kamirratti hataaja. Nuhim ameeyisin. Warri namicha gaazexanya juu kana gad ergate amma isa namaa ergate namaa akka isaan dubbachuu jira. Hattootaatu ati wayi barreessitaa wayi dubbattaa deemiiti hayyoon dhaabaa cabxe janii harka babbanuu dhiiftanii osoo waan hattanii caluma jettanii aangoo ummataa dhiiftanii deemtanii hedduu gaarii na fakkaata. Osoo hin qilintoon dhayin. Sunis waan hafaatii miti. Yoo olaantummaan heeraa kan jiraatu taate sigale yoo olaantummaan heeraa kan jiraatu taate sunis waan hafaatii miti. Sunis waan hafaatii miti. Dhugumaan jala mureessitti sunis waan hafaatii miti. So namni humaanitiin ummatummaatti hin dhagahamne maali namni kana? Hay barboo osoo nama du'u garruuti. Osoo nama buqqa'u garruuti. Yeroo miti. Yeroo walirra duulluu miti. Dura wayyaanee haa cabsinu. Wayyaanee ergamtuu baandaa tana firraa cabsine jennee ciniinnanne. Kan namni duu jiru jennee irraa achi ilaala. Wayyaanee firraa cabsine rabbiif galannee haa ga'u. Abbichuu jala hiriirre. Cabxe wayyaaneen kana. Arra duuba hattoota dibboota garaa gurguddaa kana. Huggiitti ajjechaanee kana qulqulleessu yaanu hiccitii dhaabaattu qame hay hiccitiin dhaabaa hanna edaan edaan hanna hiccitiin dhaabaa dhaabni isin beeytan edaan hanna jimaati hiccitiin dhaabaa hanna simmintooti hiccitiin dhaabaa hanna bunaati hiccitiin dhaabaa hanna shaakkisooti ziqaa shaakkisooti hiccitiin dhaabaa moo hoogganaa aangorra jiru hiccitii isaan dubbatan sigale hiccitii isaan dubbatan hoogganaa aangorra jiru hiccitii isaan dubbatan bakka waaqaa isa muude ummata miskiina inni miidhu jiru santu isa muude jechuudha. Ummata miskiina inni miidhu jiru san garteemi santu isa muude jechuudha. Nuti dhaabni keenya badhaadhinni waa takka taa'ee nama personaalii abaluu waan akkanaa godhaa jira jenna. Hiccitiin dhaaba keenya akkana jennee namni hiccitii dhaabaa dubbate hin jiru. Yoo hattuu saaxilan hattuu fi dhaaba wanni waliif fidu hin jiru. Hattuu fi hiccitii dhaabaa wanni waliif fidu hin jiru. Sigale abaluutu ummata miskiina miidhu jira. Jimaa irraa fuudhachuu jira. Doolaara ummataa hataa jira. Gartee simmintoo ummataa gurgurachaa jira. Buna ummataa gurgurachaa jira. Shaakkisoo osoo ummanni Gujii bishaan dhuguu hin qabne osoo ummanni Booranaa waan dhuguu hin qabne guyyaaleen kotorbaandii naggadaa jira. Jenneeti kan himu jiru. Sigale jenneeti kan himu jiru. Nuti waa'ee dhaabarraa haasa'utti hin jiru. Waa'ee dhaaba badhaadhinaa keessan galu. Dhaaba badhaadhinaa ni ilaallatu. Hoogganaan hattuu waa'ee dhaabaa bakka hin bu'u. Hattuun eenyuu bakka hin buutu. Hattuun dhaaba bakka bu'uu dhiisii. Gosa saatu fira saatu bakka hin buutu jechuudha. Hattuun firan qabdu dhaaban qabdu bakka hin qabdu akka hin qabdu. Hattuun hattuudha. That's it.
kana saaxiluun hiccitii dhaabaa wanni tuqamu hin jiru jechuudha. Kana saaxilte jechuun wanni hiccitii dhaabaa tuuyixee takkallee hin jirtu jechuudha. Ifiifuu dhaaba san qulqulleessu jirta jechuudha. Hattuun gartee warratti dhiisaa jiru kana warri hin tuqina hin dubbatina rakkoo ummataan dubbatina ummanni haa beela'u haa khasaaru haa boo haa cinqamu warri jiru kun dhaaba badhaadhinaatiif diin akka ta'e beeytaati. Badhaadhinaaf diin akka ta'e beeyta. Arra maali kaabaa akka dhabamsiise kaafaa ofii girrisaa hunda waliin kakka dhabamsiise maali kijiba kanaa bar hin dubbatina eenyu kana je gofta jaawarii jeeusa eenyu kana je gofta baqqalaa jeeusa eenyu kana je gofta mararaa je gofta daawwidii je nuti nama waaqeeffan dhaabni keenya kanan qabu sigale dhaabni keenya kanan qabu jechuudha. Ifaan ifatti waan dalagu ummata isaatti dura kaa'e dufarasti over namnummaan aangoo qabu maal naggada ummataa keessaa godhu naggaadeen kanaa ichi jira bara amma heera Ameerikaatti pirezidaantiin Ameerikaa hoggii pirezidaantummaa dhufe yoo duraan bizinesmeen ta'e kaansil godhuu qaba. Laayisena isaa takka ilmaan isaatii kennuu qaba takka nama birooti hayyama isaa dabarsuu qaba. Laayisensa san qabatee pirezidaantii Ameerikaa ta'uu hin danda'u. Beeytaa akka akkasii heera addunyaarra akka jiru. Namnummaan pirezidaantii naannoo tokkootu maal daldala keessaa godha. Namnummaan paartii takka hoogganuu maal daldala keessaa godha. Heerri nuun hayyamuufi. Sigale. Heerri nuun hayyamuufi. Maal godhaa jechuudha. Dura heeraa beeytanii. Soo saniifuu laal miskiina sanii sagalee ta'uun miskiina sanii dubbachuun hiccitii dhaabaa baasuun jaamu. Hiccitii gartee nama dhuunfaa nama gosa isaatuu bakka hin buune ganda isaatuu ilmaan isaa jaartii isaa bakka hin buune ka'ifuma bakka bu'u hattuun nam tokko bakka hin buutu. Hattuun gandarraa dhalatte bakka hin buutu gosarraa dhalatte bakka hin buutu naannoorraa dhufte bakka hin buutu. Dhaaba siyaasaa kan keessa teessee hattu san bakka hin buutu jechuudha. Hattuun hattu. Hattuun gosaa fi firaas hin qabdu. Kun iccitii dhaabaa maarree dhaabaa mitirqishoo dhaabaa kajamu hin jiru jechuudha as keessa. Tuwwaan hattuun dandabachiisuu deemtanii jechuudha. Hattuu dandabachiisuun hin jiru jechuudha. Akkuma taaskii foorsii san dhaabdanii hattuu dandamachiifna jettanii cinqamtan arra kanaan gad dhuftanii jechuudha. Ni danda'ama abadan walitti hin dhiifnu jechuudha. Namni ummata kee jaalattu namni miskiinummaan ummata keetii si dhagayamu arra angaraa guuttadhe huccuu bareedduun uffachuu jira bakka gaariin jira jettee waan keessa dabarte san kan inni irraanfanne sheer godhi hattoota biraan gahi nagaannaaf jiraadha. Arra baay'een isinit dheeradde waan hin aareefi nagaannaa jiraadha. Kun sheekka abbutaatii hanga waan haaree walitti qabannee walitti deebinutti nagaatti.